obboleessa koo akkuma ati gammaddee jiraachuu barbaaddu anis gammadee jiraachuu barbaada. Maaliif na sakaaltee na kuffisuuf yaalta? Dhiigni keenya tokko tahus qoonni keenya adda. Jireenya gabaabduu tanaaf maa argaa na dadhabda? Foon tokkorraa uumamnus carraaf dandeettiin nuuf kennames adda adda. Kun hojii rabbiiti, maalumaaf cinqamta? Waan sitti tole uffattee, waan sitti tole nyaattee lubbuu tee gammachiiftee jiraatta. Ani yoon guyyuma tokko gammadina hin feetu anatti hinaafta. Lakki obboleessa koo jibba kana dhiisi, rabbiin walumaan nu uume wal malee maal qabna? Yoo wal taanee jiraanne bu'aa waliif qabna. Akkuma guyyaan gammachuu jiru guyyaan gaddaatis jira. Yoo kufne wal qabna. Addunyaa dhumtuu tanaaf jecha maa argaa wal dadhabna? Hanga feene yoo irra turres dhiisneetuma biraa deemna. Leencalloon jireenyaa wal nu jibbisiisus gaafa rakkoo wanni feete walirraa nun hambisu. Dhugumatti osman laalee si arguu diinii na biratti sitti roorrisu. Na dhagaye obboleessa koo, yoo nuti wal taanee waliin hojjanne alagalleen nu jaalata. Yoo nuti wal tuffannee wal jibbine alagaa dhiisii firri keenyaa nuti jallata. Qabeenya qabaadhus, dandeettii qabaadhus, beekumsa qabaadhus osoo hubattee waniin ani qabu hundisuma boonsa. Obboleessa abaluu sani jeet alagalleen si odeessa. Sareen ofiif wal nyaattu bineensa ishii nyaatu ofirraa deebisuu hin dandeessu. Jechaan na waraantee fitti na nammeessin akkana ni aarii ofirraa si fageessu. Mee yoon ani wallaalaa ta'e ati beekaa ta'e, badii yoon qabaadhellee dogongora kiyya kan sirreeffadhuuf yaada kan keenaan ga'i. Amala kee siifin hubadha, atis amala koo danda'i. Haa waliif gallu, nama waliif galee rakkoo furuuf furmaata barbaada. Yoo nuti wal jaalanne rabbillee nu jaalata. Wani nuti jabaatte marti yeroo san nuuf laaffata. Ana ka waliin dhalatte jibbiteet alagaa waliin rakkoo furuuf furmaata barbaadda. Nama na maal taate? Mitirra maaliif maraqa barbaadda? Alagaan gaafa kophatti si argate yerumaaf si ergata. Gaafa rakkoo hamtuun si mudatte si dhiisee sirraa baqata. Alagaan waan si jaalatu fakkaatee si jala fiigee harka siif rukuta. Fira keetiin adda si muree boollatti si awwaalu siif qota. Lakkii nuti foon tokko gargar hin baanu nama na dhiise olola diinaa. Alagaan bofa afaa jalaati dhokatee si ciniina. Walumaan dhalanne walumaan jiraanna. Haati teenya takka maaliif gargar baana? Bifti keenya wal fakkaatuu dhabullee dhiigni keenya tokko abbaa tokko walitti himanna. Lakkii gargar ba'uun taanu walumaan jiraanna. Rakkoo dhuunfaa keenyaa wal mariin fixanna. Ofiif keenyaaf wal jibbinee ilmaan keenya jidduutti summii jibbaa maalumaaf facaafna. Hin facaafnu boo akkamitti facaafna? Maal nuti abaarsa qabnaa? Ilmaan keenya akkamitti jibba dhaalchifna? Dhaloota nu duubaan dhufuuf waan gaarii kaa'uuf yoo dadhabne jaalala dhaalchifna.